كل الدعاء إلى البري ليحفظها من كل شر فيمحي بعده الغسق. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الرحيم الغفار الكريم القهار مقلب القلوب والأبصار عالم الجهر والأسرار، أحمده حمدا دائما بالعشي والإبكار، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب النار، وأشهد أن محمدا نبيه المختار صلى الله عليه وعلى آله وأزواجه وأصحابه الجديرين بالتعظيم والإكبار، صلاة دائمة باقية بقاء الليل والنهار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مشاهدي الكرام، kabajamtoota hordoftoota Furqaan Tube, ka Furqaan Tube jalatti nu hordofaa jirtan, bakka jirtanitti salaamni Rabbii qilleensarraan isin haa dhaqqabu isiniin jecha, guyyaan har'aa guyyaa Juma'aatii, guyyaa mubaarakaa, guyyaa du'aayin akkaan owwaatamtu keessa jirtu. Har'aan tana haasawa qabadhee isinii dhiyaadhe, haasawa hadiisa Rasuula keenyaa alayhi salaatu wassalaam. Maalirraa kan dubbatu? Rasuulli keenna ilmiin in fuudhamti jedhe. Jechi isaa isiniif hima, akkamitti fuudhamti isinii haasawa. Gurra takkaan, yaa nama viidiyoo kana keessa na laalaa jirtu, biran kutinii haga dhuma sagantaa kanaatti na hordofi. Waan khayriidhaati. Nuti waan sirbaaf, daansiidhaaf, cafara garagaraa ka YouTube irratti deemuuf, ka Facebook irraa akkaan laaluu jaalanna. Diinaa amantaa Islaamaa gorsa asirraa geggeeffamu guddoo akkan laallee wayita lama caqafne dabarsina. Ta'uun qabu. Ka viidiyoo keessa na daawwataa jirtu, qajeelina laali, tolchii bareechii, gurra keenaaf kenni, qalbii teenaa ergisi. Ajaa'ibaan harkasii qaba. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam, ergamaan Rabbii akkana jedhan: ilmiin in fuudhamti jedhe Rasuul. Ilmiin fuudhamuun, inna Allaha laa yaqbidu al-ilm intizaa'an, Rabbiin ilmii luqqisee nama keessaan fuudhu, walaakin Allahun jalla wa'alaa yanzi'uhu min al-ibaad, garboota isaa irraa Rabbiin in fuudha jechuun hin fuudhamtu ilmiin. Maaliin fuudhama? Yaqbidu al-ulamaa bimawti al-ulamaa, ulamaa'in duniyaa irraa godaanuudhaan ilmiin fuudhamti. Ulamaa'iin duniyaa irraa godaanuun ilmiin dhabamuudha. Aakhira zamana ammoo, aakhira zamana ganamuma takka kitaaba Qur'aanaa, mushafa, barreeffamni irraa dhabama, haqama, qulqullu argan. Ilmiin ulamaa'iin godaanuudhaan ganda aakhiraatti, ganda kenna, ganda abbaan murraa keessaa nu baase, abbaa keenna Aadam alayhi salaatu wassalaam keessa baasuudhaan achitti deebiti ulamaa'iin. Wayita ulamaa'iin bakka isiitti dachaate, ilmiin addunyaa irraa godaanee jira. Nama takkattu Rasuula keenya gaafate alayhi salaatu wassalaam. أول مرة ذكر النبي صلى الله عليه وسلم شيئا، رسول كينا واها سهي أمتت واهمي، رسول وانا متهمي. Bakka sanitti Rasuulli keenya wayita wa namatti himu kana, Rasuulli waan himu kana keessatti ilmiin deemuu dubbate. Nama takka Ziyaad jedhaniini, Ziyaad ibnu Labiid jedhama. Yaa Rasuulallah, kayfa yadhabu al-ilm? Ilmiin in bada jette, akkamitti ilmiin bada? Wa nahnu naqra'u al-Qur'aan. Nuti Qur'aana qaraana, nutu Qur'aana beeyna, nuyin ammaayyuu Qur'aana beekanaa beekaa jirra. Wa nuqri'uhu abnaa'ana, ilmaan keennallee barsiifataa jirra. Wa yuqri'uhu abnaa'ana abnaa'ahum, ilmaan keennalleen ilmaan isaanii barsiisan ilaa yawmil qiyaama, hanga guyyaa qiyaamaa ilmiin kitaabni Rabbii Qur'aanni deemaa jira. Akkamitti ilmiin fuudhamti jedhee Ziyaadi ilma Labiiti Rasuula keenya gaafate alayhi salaatu wassalaam. Akkana jedhe Nabi Muhammad, sakilatka ummuk, aboo haati si haa dhabdu jedheen Rasuul. Kunini afaan Arabtii keessatti beekamaadha. Akkuma namni keenya badi akkana ta'e jedhu kana. Gogi maal wanni akkana badi jedhu kana Rasuulli thakilatka ummuk, aboo haati si haa dhabdu, dubbiin akkasii miti jedheen Rasuulli. Ara'ayta in kuntu la araaka min afqahi rajulin fil madiina, yoo aniin kun, aniin Rasuula kun Madiinaa keessatti irra beekaa namaa, Rasuulli addunyaa keessaa afqaha namaati, irra beekaa namaati, oso an irra beekaa namaa tahee jedhe Rasuul, أوليس هذه اليهود والنصارى يقرؤون التوراة والإنجيل؟ يهودا في نصاران إلى غاند أرآن تانا توراة قرآن جراني إنجيل قرآن جراني jedhe Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Laakiin waan in qara'an malee waan keessa jiraatti hin hojjenne. Ilmiin dhabamuun itti hojjechuu dhabuudhaan ilmiin in dhabama jechuu hadiisi mirkaneessee jira ummata keenya. Kitaabarra isin himaa jira, kunu kitaaba. Wallaahi thumma wallaahi, ilmiin ulamaa'iin godaanuudhaan ilmiin hin dhabama, ulamaa'iin jiraattee namatti himtee ummanni itti hojjechuu dhabuudhaan ilmiin hin dhabama, kulliyyan hin bada ummata Islaam. Alaykum bililm, ilmii jabeessa, qabla an yuqbad, ilmiin fuudhamuun duratti, baduun duratti ilmii qabadha jedhe Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ummata keenya, ilmiin hin fuudhama. Aakhira zamana ilmiin hin bada. Ulamaa'iin dhumuudhaan ilmiin hin godaana. Rabbi nu haa baasu. Ilmi baradhaa. Ilmitti ka'a. Wayita ilmi baratan yeroon isa akka isin hin dabarre. Waa baradha ummata keenya. Nama ammaan gurbaa takka wayita kulli madarasaatti in jiga. In kufa. Kilaas kaan irraa kaanitti tarkaanfachuun dadhabe. Wayita maraa ni kufa. Iboo deemee abbee gayyaami, baabaa kee gayyaami jedhaniin ustaadiin isaanii. Fiigee abbaatti dhufee, yaa abbaa, si yaaman madarasaarraa jedheen. Abbaan ni dhufe. Abbaan akkuma dhufeen ulaa irra ejjatee loluu jalqabe, qaaquu jalqabe. Gurbaan hamata mara waggaa mara akkamittu jiga? Mucaan kiyya waggaa mara ni jiga, akkamitti jiga? jedhe. Mucaan kiyya wayita mara in jiga, akkamitti jiga mucaan kiyya jedheetiin hin lole. Wayita inni lole ustaadiin marhaban, tasgabbaa'i, hin lolini, dhiyaadhu, ta'i jedheen. Abbaas teessisee mucaa kiitii yookaan mombarii takka irra teessise. Gurbaan ni taa'e, abbaanis ni taa'e. Yaa abbaa gurbaa kana jedhe ustaadiin, yaa abbaa, mucaa kee waman beeku jedheen. Mucaan kiyya waa beeka, sittu jigsee jedheen abbaan. A'aa, anaa miti. Akki inni waa beekuuf akki inni waan beekne ija kiyyaaf ija kee irratti hubatamu qaba jedhe. Si duratti fatanaa irraa fuudha yookaan imtixaan irraa fuudha jedhe. Imtixaana goosisa. Marhaban jedhe abbaan, na duratti goosisi, mucaan kee ni beeka. Haya, marhaban haa ta'u jedhee ustaadiin gara mucaa deebi'ee, yaa gurbaa. Jedhe. Nabiyyii keessaa nabiyyoota Rabbiin erge keessaa takka qofa maqaa naa dhahii jedheen. Eenyuttu jedhaan? Ustaaz gurbaa gaafata. Nabiyyoota Rabbiin erge keessaa, ergamtoota ilaahii keessaa nama tokko qofa maqaa naa himi jedheen. Gurbaan akka jedhe maal seeta? Fir'aawni jedhe. Fir'aawni jedhe. Ka nama ajaa'ibu kanaan kunis nama ajaa'iba. Irra ajabni ammoo abbaanis birtaa gurbaatu hin gahu, abbaanis sallallahu alaihi wasallam jedhe. Wallaalli hanga kana uummata keenya cinqaa jira. Ilmi kee womaan beeku, namni keenya. Ijoollee wama barataan jirtu. Kaan kuwaasii taphachuudhaan, kaan hojiitti seenuudhaan, umrii isaa xiqqeennaadhaan waa hojjechuun amala nama muslimaatti, hojii halaala hojjechuun gaariidha. Keessaan galgalatti wayita godhatanii ilmii barachuun ammoo amala keenya haa ta'u isiniin jedha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi.